الله الرحمن الرحيم. Haya. ومن السنة. ومن السنة hadiisa nabii irraa ammoo. الحديث الثابت في الصحيح عن أبي هريرة رضي الله Hadiisa عنه Bukaar keessa قال. jiru tokko Abaa Hureyraan ka odeeysee nabii irraa maal nu odeeyse. قال As'adu nnaasi. Nabii irraa ka nu odeeyse maali? قال رسول الله. Rasuuliin akka jee. Qaala Rasuulullaahi nabiin akka jee jee. أشهد أن لا إله إلا الله. Tiyyaafuu gabbaramaan haqaa Rabbi malee hin jiruun ragaa baha. وأني رسول الله. An kunis ergaa Rabbii ta'uun ragaa baha jee nabiin. لا يلقى الله بهما عبد. Shahaadaa lamaan kanaan gabrichi Rabbi hin qunnamu. غير شاك. Ghayra shaakkin fiihimaa jechu. Shahaadaa lamaan keessa kan hin shakkine Rabbi hin qunnamu. إلا دخل الجنة. Darajaa jannataa seenu malee. وفي Shakkiin iimaana ni balleeysa jechu. وفي رواية. Garii immoo riwaayaa Muslimitti. لا يلقى الله بهما عبد. Laa yalqa Allaaha bihimaa shahaadaa lamaaniin gabrichi Rabbi hin qunnamu. غير شاك فيهما. Shahaadaa lamaan keessa kan hin shakkine. فيحجب عن الجنة. Duuba jannata irraa ka ijaaramee dhorkamu hin taane. Muslimi odeeysee jechu. Akkana jechuun hadiisni daliila alaa anna shakka fil iimaani. Iimaana shakkuun mubxilun lil iimaanaas balleeysa wa mukhrijun lil mar'i anil iimaani. Ilma namaa amantii irraa baasa jechu. وعن أبي هريرة أيضا. Abaa Hureyraa irraa ammaas itti deebine Abaa Hureyraa irraa odeeysine. من حديث طويل. Hadiisa dheeraa tokko. من لقيت من وراء هذا الحائط. Nama qunnamte yaa Abaa Hureyraa hijaara kana duubatti. يشهد أن لا إله إلا الله. Gabbaramaan haqaa Rabbi malee hin jiruu kan ragaa bahu. مستيقنا بها قلبه. Qalbiin isaa dhuga fudhataadha. فبشره بالجنة. Jannataan gammachiisii Muslimii odeeyse. Laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullaahiin haqa isaa arkatu malee haqa isaanii arkatan malee akkanuma goggoyduu yoo jedhan ifaadaa faayidaan qabu jechuu bar. Haya. ودليل الإخلاص قوله تعالى. Laa ilaaha illallaahi qulqulleessuu irratti ragaan jecha Rabbiitii bar. ألا لله الدين الخالص. Alaa lillaahi Rabbiifi tahee ibaadaan callaan Rabbiifi tahee. Laa ilaaha sun baanaa bar. Alaa lillaahi diinul khaalisu ibaadaan callaan tan haqa taate Rabbiifi taate jechuudha. وقوله سبحانه. Ammaas jecha nabiiti. Jecha Rabbiiti. وما أمروا إلا ليعبدوا الله. Wamaa umiruu tokkolleen hin ajajamne durii fi ammaas Rabbuma geebaranii gabbaruu malee. مخلصين له الدين. Ibaadaan tawhiida Rabbii qulqulleeysa'a. حنفاء. Hunafaa'a baaxil hundarraa gama haqaa maqaa. ومن السنة. ومن السنة ammoo hadiisa nabii irraa ragaan. الحديث الثابت في الصحيح. Hadiisa Bukaar keessa jiru tokko. عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم. Abaa Hureyraan nabii irraa kanuu odeeyse. أسعد الناس. Milkaawaan namaa magantaa kiyya ja'a nabiin. Milkaawaan namaa magantaa kiyya ka milkaawu. من قال. Nama je'e. لا إله إلا الله. Gabbaramaan haqaa Rabbi malee hin jiru kan je'e. خالصا من قلبه. Qalbii isaarraa qulqulleessaa lubbuu isaarraa qulqulleessaa laal. Laa ilaaha illallaahin ikhlaasa barbaaddi. Yaqiina barbaaddi jechuudha. وفي الصحيح عن عتبان بن مالك رضي الله عنه. Bukaar keessa wanni jiru Itbaan bin Maalik irraa. عن النبي صلى الله عليه وسلم. Nabi irraa fuudhee. قال. Je'e nabiin. إن الله حرم على النار. Inna Allaha Rabbiin ibidda irratti haaraam godhe. من قال لا إله إلا الله. Gabbaramaan haqaa Rabbi malee hin jiru nama je'e. يبتغي بها وجه الله. Fuula Rabbii barbaaduudhaaf kan je'e. عز وجل. Akkanuma jechuu miilaan. Fuula Rabbii barbaaduudhaaf kan je'e ibidda irratti haaraam. Bukhaarii Muslimii qaba. وللنسائي. النسائي في اليوم والليلة. Imaamu Nasaa'iidhaaf ni jira, zikrii halkanii guyyaa keeysatti jira. من حديث رجلين من الصحابة. Hadiisa namni lama sahaabaarraa nabiirraa nu odeyse keeysatti ni jira. من قال لا إله إلا الله وحده. Gabbaramaan haqaa Rabbi malee hin jiru kophaa haala ta'een ka lammaffaa hin qabne. له الملك. Isaafi mootummaan dhuma hin qabne. وله الحمد. Isaafi faaruun kulli arrabaatiin. وهو على كل شيء قدير. Humayyu irrattuu dandayaadha kan je'e. مخلصا بها قلبه. Qalbiin isaa qulqulleeysaa shakkiirra. يصدق بها لسانه. Arrabni isaa ammoo dhugoomsa'aa jecha'a. إلا فتق الله لها السماء. Samii hulaa samii banuu malee. فتقا. Banuu je'a. حتى ينظر إلى قائلها. Nama jeesun hamma laalee arku jechuun qaayidaalma namaati, amma ifahaaman lilmuhaaxabiina jedhaniin. Rabbiin hulaa firraa banu maleen arku jechuumi. Namaatiitu yoo hulaa firraa bane malee hin agarre. Akka namni waan takka laaluu yogga fedhe hulaa firraa banee laalee arku. Akkasin Rabbiinis ni arka jechuu malee firraa banu maleen arku jechuudhaan. Hulaa samiidhaan bana banuu duuba ni laala gara nama isii je'ee. من أهل الأرض. Warra dachiirraa. وحق لعبد. Wahuqqaa li'abdin gabrichaaf haqa godhame. نظر الله إليه. Ha Rabbiin gama isaa millateef haqa godhame. أن يعطيه سؤاله. An yu'tiyahu su'ulahu, kadhaa isaa kennuuf jechu. ودليل الصدق قوله تعالى. Hadiisni immoo hadiisa targhiibaati, hadiisa daciifa, laakiin fadaa'ila amaalaati itti ni dalagama jechu. Haya. ودليل الصدق قوله تعالى. Laa ilaaha illallah dhugoomsuudhaaf ammoo ragaan jecha Rabbiiti. ألف لام ميم. Alif laam miimi, Allahu a'lamu, fedhii isaa Rabbiin isumaa beeka. أحسب الناس. Ahasiba annaasu, sanamni ni yaada, ni herrega. أن يتركوا. An yutrakuu, akkanuma dhiifamuu, bilaa amrin walaa nahyin, akkuma galaaloonii re'eetti ajajaan malatti amrii takka qabaachuu malee dhiifamuudha fedhani. أن يقولوا. An yaquuluu, afaaniin jechuu jecha amanne, afaaniin jechuu jecha akkanuma dhiifamuu fedhani. وهم لا يفتنون. Kan hin mokkoramne. Namni iimaana dhugaa qabate, namni tawhiida dhugaa qabate ni mokkoramaa jechuu bara. ولقد فتنا الذين من قبلهم. Dhugaan mokkorree fataneessine jechuun mokkorrenillee cinqina nabiyyoowwan dur. فليعلمن الله. فليعلمن الله. رب العالمين ni beeka. الذين صدقوا. Warra iimaanirraa dhugaa ni beeka. وليعلمن الكاذبين. Warra kijibu kayib goggodhuus ni beeka jechuudha. Mokkoraman malee mokkorriin alaamaa iimaanarraa. Cinqachuun, diinirra rakkatuun, diinii jecha mokkoramuun alaamaa iimaanni jabaa ta'uudhaati. Yoo iimaanni kee jabaa ta'uu baate egaa hin tuqamtu, hin mokkoramtu, akkuma hadaamiiti akkasuma ofirraa jiraatta. Qilleensi hadaamii buqqisu hin jiru. Amma isin guddattee wal geessutti. Haya. وقوله تعالى. Ammaas jecha Rabbiitiin raga'a. ومن الناس. ومن الناس, ilma namaarra. من يقول. Nama afaaniin jiru jira. آمنا بالله. Rabbii fi eega duune booda kaafamuu dhugoomsina kaju'uu jira. وما هم بمؤمنين. Haala keessaan dhugoomson ta'in munaafiqa. Zaahira kanaan amanna, Rabbiis aakhiraas itti amanne kaju'uu jira. Kana ammoo keessaan imaana hin qabne jechuudha. يخادعون الله. Rabbi gana. والذين آمنوا. Muumintoota ganuuf ilaala. Wanni keessaa gubbaa adda godhuuf gubbaadhaan amanne jedhanii keessaan kufrummaa wanni qabataniif Rabbii fi muumintoota dhawatuudhaaf. وما يخدعون إلا أنفسهم. Lubbuu isaanii malee nam tokko daguu, nam tokko dhawachuu hin danda'an. وما يشعرون. Ifi jirraadhaas nuti ifumaaf ifi jirraadhaas hin beekan. في قلوبهم مرض. Qalbii isaanii keessa dhukkubni jira, shakkiin jirti, tanaaf hin beeyne. فزادهم الله مرضا. Daransuu Rabbiin dhukkuba hidhee fi waanuma aayaanni quraanaa hoddummaatuun munaafiqummaan isaanii numa hoddummaatti. Aayaatuma buukattuma qabranii miire. ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. Abaan balaalee isaa jiraa fi waan kan kijiban taanii fi suuratul Baqra aayaata 108. سبحان الله. خذ عقيدتك من الكتاب والسنة الصحيحة. قرامة ما هم جميل زينو كايا إساسي. بسم الله الرحمن الرحيم. هايا. هذه العقيدة. هذه العقيدة أموغا تولي عقيدانتني ما يعتقده الإنسان اعتقادا جازما ويدين من الإيمان بالله وملائكته إلى يعني هذه العقيدة عقيدان السنة والجماعة. يتوقف عليها. يسيرت دابتا. مسير المسلمين. أما بودين إسلاما أكي إسلام نتبودا آنو يسير دابتا. من سعادة. ملكرة. أو شقاء. أو شقاء هم قمار راجع. عقيدة السنة والجماعة خنرتي ملكي في هونغ كونغ دابتا ما بودا آنا. yoo isii qabate milkaa'e isii qabachuu dhabnaan hongaa'e jechuudha. وإن أهم ما فيها. Irra jabaan wanni aqiidaa san keessa jiru. التوحيد. التوحيد rabbi tokkoomsu. الذي خلق الله العالم لأجله. Rabbiin addunyaa guutuu isaa jecha uume. وأرسل الرسل لتحقيقه. Ergoowwan hunda rabbiin erge aqiidaa sun dhugoomsuudhaaf. فهذا رسول الله صلى الله عليه وسلم. هنا حلال تقرت هن تكاكو ما قبض هن إرقى ربيتي. بقي في مكة 13 عاما. مكة خيسني تاي أمك 13 تاي. يدعو إلى توحيد الله. إلى يدعو حالا يامون إلى توحيد قرى توحيدا. في عبادته. عبادة خيس ربي تقومسو. ودعائه. خنا خيس ربي تقومسو. وحده. وحده دون سواه. ربي بيتشا خبرا إدو حفوجا. وأن المساجد لله. مسجد نمو من عبادة ربي تيف جانمي. فلا تدعو مع الله أحدا. نم تقول ربي جنا يامين. ومن التوحيد. توحيد مرة. أن تؤمن بصفات الله. ملت ربي رقومسون. ومنها. ملت ربي هرق قبا فولا قبا أركا رقيتي قبا أرشي رب تلتها. هاي ومنها العلو على العرش. ومنها ملتم ربي راهي عرش رتلتهم فان. تحقيقا. نقوم سوراف. لقوله تعالى. جت ربي نقوم سورافيا. الرحمن على العرش استوى. الرحمن عرش رتلته. أي على وارتفع. أي على ألته وارتفع والفود مجتشو. واستقر على استوان يوني في عمو. استوان كن يوني في على أن دبر معنا ارتفعتها وسعدتها واستقرتها جتشو. يو إلى أن دبر مو بمعنى قصدتها جتشو. وأنه سبحانه. رب قبروتها وجنجرة. مع عباده. رب قبروتها وجنجرة. بسمعه ورؤيته وعلمه. أركا لقيتي ذاتيني وججرة علميني وججرة. قال لا تخافا. قال موسى هارون لا تخافا خطا صداتنا إن صداتنا. إنني معكما. هنا أنس وجنجرة. أسمع وأرى. أسمع نندقيانا أركاهي. eegasuu ayaanni wanni nu hannu rabbi nu wajji jiraachuun dhugaadha, harkaadha, dhageettiidha, ilmiidha, humayyuutiin nu wajji jira. Wa ammaa bizaatihi fahuwa fawqa arshihi baa'inun min khalqihi. Allahu subhaanahu wa ta'ala aalam. الدروس المهمة قرأ لعامة الأمة كنته عبد العزيز بن عبد الله بن بازي كاي مالجا الرحمن الرحيم. هايا المشروع تعميق القبر. المشروع خرق أمان شريعة والنخرا قدمي أولا ما خيستي والنخرا قدمي قبري ديري سوريقت إلى وسط الرجل ولكا نما ولكا دابة نما تنجيو. وأن يكون فيه لحد من جهة القبلة. وأن يكون qabrii bilaashgaar kana keessa ta'uudha lahadiin deela deebisan jihaa qiblaatiin. وأن يوضع الميت. وأن يوضع الميت du'aan kun lahadii keessa kaayamu. على جنبه الأيمن. Cinaacha mirgaarra kaayamuudha, miila isaa seenna garagalchanii, mataa isaa baha garagalchanii. وتحل عقد الكفن. وتحل ammaas hiikamuudha, guduunfaan hidhaan kafanaarraa hiikamu. ولا تنزع بل تترك. ولا تنزع kafanni irraan fuudhamu, irra dhiifama malee. ولا يكشف وجهه سواء كان الميت. ولا يكشف fuulli isaatiis hin banamu, du'aan kun dhiira ta'uu dhalaa ta'u fuularraan banan, kafanaas irraan fuudhan. ثم ينصب عليه اللبن. ثم inni dhaabama, isarra bulkeetaan dhaabama, lahadii cufuudhaafi bulkeetaan cufan. ويطين حتى يثبت ويقيه التراب. ويطين maji tokkuma tokko ji ويطين horofaan maragama حتى يثبت hamma sabatutti ويقيه ترابان biyyee bilaashgaar hammarraa dhorku jechu. فإن لم يتيسر اللبن. فإن لم يتيسر yoon argamin bulkeenni kuni. فبغير ذلك. Waanuma biraatiin lahadii irraa cufan. من الألواح. Loohii mukaafaa. أو أحجار. Takkaahuu dhagaafaa. أو خشب. Mukkeenfaa. يقيه التراب. Biyyee bilaashgaal karraa dhorku. ثم يهال عليه. ثم يهال عليه التراب biyyee irra dachaafama. ويستحب أن يقال عند ذلك. Bakka biyyee irra dachaasan sani je'amuu sunnaa. بسم الله. Lakki, oggu lahadii kaayamu jechu, oggu lahadii kaayamu san je'amuu sunna, bismillaahi maqaa rabbiitiin gargaarfannaati. وعلى ملة رسول الله. وعلى ملة رسول الله jechu, karaa nabii rabbii irra ندفنك si awwaalla jedhanii. ويرفع القبر. Qabrii ol fuudhuudha. قدر شبر. Likkii taakkulma namaa takka ol fuudhan. ويوضع عليه حصباء. Dhagaadharra kaayan alaamaadhaaf, alaamaa godhachuuf. إن تيسر ذلك. Yoonii fi argame. ويرش بالماء. Bishaaniin gaatole immoo dhangalaafamee firfirfameeti, bishaan irra firfirsanii gasi gadhiitanii gammaxxansan akka tulluun taane. ويشرع للمشيعين أن يقفوا. ويشرع immoo shari'atti karaadha godhama warra du'aa gaggeessuuf. أن يقفوا. Dhaabbatuun. عند القبر. Qabrii bira dhaabbatan. ويدعوا للميت. Du'aadhaaf rabbi kadhatan. لأن النبي صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin. كان. إذا فرغ oggu raawwate ta'e immoo awwaala nama du'eerra. من الدفن من وقف عليه. Karra dhaabbatu ta'e. وقال. Ni ja'a. استغفروا لأخيكم. Obboleessa keessanii araarama kadha. واسألوا له التثبيت. Kalimaa shahaadaarra sabachiisuu kadhadhaafi. فإنه الآن يسأل. Arra waa sadii irraa gaafatama, rabbi irraa gaafatama, nabi muhammad irraa gaafatama, amantii isaarraa gaafatama jechuudha. تاسعا. Saylaffaan ammoo. ويشرع لمن لم يصل عليه. Nama لمن لم يصلى عليه namarran sagarratti hin sagadaminiif ni barbaachisa. أن يصلى عليه بعد الدفن. أن يصلي عليه irra sagaduun eegaa awwaalame booda qabrii irra jechuudha. لأن النبي صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin. فعل ذلك. Qabrii irra janaazaa sagade. على أن يكون ذلك في حدود شهر. Ammoo qabrii irra tokko sagadan kana meetaan irra sagadan kuni baatiin dabrin, likkuma baatii haa ta'u. فأقل. Takkaa'uu baatii irra xiqqaa haa ta'u. فإن كانت المدة أكثر. Yommuu hammi awwaalamee jiru baatii irra hodduu ta'e. من ذلك لم تشرع الصلاة على القبر. Qabrii irra sagaduun karaan godhamne rabbii nabii bira. لأنه لم ينقل عن النبي صلى الله عليه وسلم. Nabii irraan dhufne. أنه صلى على قبر بعد شهر. Qabrii irratti ni sagadee baatii boodaa ni sagadeen hin dhufne. من الدفن الميت. Min akkuma inni juujii majiha. من دفن الميت. Awwaala meeytaarraa eega baatii irra taa'e nabiin sagadeen hin dhufne hoo. سبحان الله. Meeysa. Usuulul Iimaanii qara'amaa Muhammad bin Abdul Wahaabiif kan tahe. بسم الله الرحمن الرحيم. Haaya. وعن أبي ذر رضي الله عنه قال Abaa Dharri ka ju'u. رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم Gaaf tokko Rasuuliin ni arke. شاتين ينتطحان. Re'ee lama ta wal aatu arke. فقال Je'e. أتدري فيما ينتطحان يا أبا ذر؟ Abaa Dharraw ni beeyta waan re'een tun wal aatuuf ni beeyta? قلت Hin beeku je'e. لا. Hin beeku je'e. قال Aboo Rabbal Aalamiinaan ni beekaa. وسيحكم بينهما. Ni beekaa si waan wal aatuufiisi ganaa idduu isaanii murti godhuu jiraata. رواه مسلم. Akkan ammoo hadiisni kun gaaya waan afaan hin beyneehu Rabbiin ni murteessuu jiraata maalayyaa namaa jechu. Akka biraatitti immoo horii wanni afaan hin beyne laa takliifa aleyhima dirqamni irratti hin jiru. Kan waan afaan hin beyneehu firdii iddu godhu maalayyaa nama haa ja'aniifi malee firdii horii iddu godhan jechuumi guyyaa qiyaamaa. Ahmadii odeeyse. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم Rasuuliin قرأ هذه الآية aayaata kana qara'e. إن الله يأمركم Inna Allaha Rabbiin isin ajaja isin dirqa. أن تؤدوا الأمانات Amaanaa abbaa galchuudhatti isin dirqa waan isin bira kaayan. إلى قوله Liqii haa taatu amaanaa biraa haa taatu. Amma bira inna Allaha. إن الله كان سميعا بصيرا. Rabbiin dhagayaadha arkaadha. Sam'an wa basaran yaliiqaani bijalaalihi jedha. ويدع إبهاميه Quba lamaan gurguddaan haaya. على أذنيه Gurra lamaan irra haaya. والتي تليها على عينيه. Ammoo kan katte aanu immoo ija lamaan irra haaya. رواه أبو داود وابن حبان. Abaa Daawudii qaba ilma Hibbaanii qaba ilma Abii Haatimii qaba jechuudha. وعن ابن عمر وكان الله سميعا بصيرا. Dhagayaadha qaba gurra qaba jechuun. Dhagayaa qaba harkaa qaba yaliiqaani bijalaalihi jechuudha. Sifa zaataa jedhaniin jechuudha. Haya. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال Rasuuliin ni jee مفاتيح الغيب خمس beekomsi waan halaalaa shani لا jechuun يعلمها إلا wanni الله waan halaalaa beekaniin shani laa ya'lamuhaa waan shanan kana Rabbi malee namuu hin beeku. لا يعلم ما في غد إلا الله. Waan boru keessa dalagamuu taa'u nam tokko hin beeku Rabbi malee. ولا يعلم ما في تغيد الأرحام إلا الله. Waan gadaamee isaan dhalaa muddaa rimayaa irraa irriftu Rabbi malee namuu hin beeku laa. Waan gadaamee isaan ilmoon keessa jirtu muddaa dhalaa irraa irriftu Rabbi malee namuu hin beeku. Muddaan ilmoon itti dhalatu yookaan amata 4 yookaan immoo baatii 9 yookaan immoo baatii 6 jechuudha. ولا يعلم متى يأتي المطر أحد إلا الله. Gizee roobni roobu immoo nam tokkolleen hin beeku Rabbi malee. Warri qilleensa maraan maru roobaan roobuu deema har'a yoo jedhan gaafan roobni qaba. Qilleensinii fi roobni wal dhaban tahan qilleensa maraan maruudhaan roobni ni dhihaata yoo jedhan irra gaarii jechuudha. Malee har'a ni roobaa hin roobuu namni beeku hin jiru jechuudha. ولا تدري نفس بأي أرض تموت إلا الله. Lubbuun hin beektu dachii Rabbii irraa bakkatti duutu Rabbumaan beeka malee. Bakkatti duutu Rabbumaan beeka imaltuudhaan geessa kaan bakkuma taa'utti du'a. ولا يعلم متى تقوم الساعة إلا الله تبارك وتعالى. Gibee qiyaamaan taatee argamtu Rabbi malee namni beeku hin jiru. رواه Hadiisni immoo ka Bukaarii Musliimi. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال قال أنس maal ja'a? قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Rasuuliin akka jee لله أشد فرحا lallahu Rabbiitiitu gammachuudha jabaadha. بتوبة عبده Tawbaa gabrichaatitti gammadutti jabaadha. حين يتوب إليه Oguu gabrichi gama isaa toobbatutti gammada. من أحدكم Gammachuu tokkoo keeysaniirra. كان على راحلته. Hashaa isaa yaabbatee caakkaa keessa ka deemu. فانفلتت منه. Ka duraa baafattee badde. وعليها طعامه وشرابه. Haala immoo ka hashaa sanirra nyaataa dhugaatiin isaarra jiruun. فأيس منها. Duuba irraa ijibbatee. فأتى شجرة فاضطجع في ظلها. Duuba muka tokko ka dhufee gaaddisa sii jala kafirraa ciise. Haala hashaa irraa ijibbaatee jiruun. فبينما هو كذلك. Isuma akkasii ijibbaatee firraa irraa muratee jiru. إذا هو بها قائمة. إذا هو بها isii ka harke dhaabbattuu ta'uu isa bira laala. فأخذ بختامها. Luugama siidhaa kan qabe. فقال من شدة الفرح. Jabeenya gammachuu irraa kan jedhe. اللهم أنت عبدي وأنا ربك. Ati dhuguma gabricha kiyya ani rabbii keetii jee la. أخطأ من شدة الفرح. Gammachuu jabduu irraa hidha gongoree. Wanni gammachuu irraa ja'an takkaahuu yaada irraa ja'an badiin qabu diliilleen qabu jechuudha. Waani gammadeef akkasitti dogongore laala. Silaa maaliif deema? Allahumma anta rabbii wa ana abdukaaf deema laala. Ati dhuguma rabbii kiyya an gabricha keeti jechuuf deema. Dhugumattiin ani rabbii keeti ati gabricha kiyya jeen jechuudha. Akhtaa janabi inni dogongoree gammachuu jabduu irraahi. Gammachuu namni san gammadurra tobbaa gabrichaatitti rabbiin gammada. Farh inna lillahi farhan yaliiqu bijalaalihi. Gammachuu isaan maltu. Sifammoo fi'ilii jedhaniin jechuudha. Gammachuun ilma namaa maali? Inshiraahu sadri maa inbisaaxil wajhi. Inshiraahu sadri maa inbisaaxil wajhi. وهذا من بين المهال على الله والرب الرت مر الله والرب الرت مل الراجل. آية. أخرجاه حديث بخاري مسلم بر. وعن أبي موسى رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. رسول كنوني جاء. إن الله يبسط يده. ربي هركساني بنا. بالليل. هركان هركسا بنا. ليتوب مسيء النهار. دلاوان گویا akka tobbatuufi harkisaa diriira. ويبسط يده بالنهار. Guyyaanaas harkisaa diriira. ليتوب مسيء الليل. Dilaawaan halkanii akka tobbatuuf halkanii guyyaa hulaan tobbaa bana. Inna lillaahi yada yaliiqu bijalaalihi. Harka qaba kakka ta'e rabbumaa beeka. Sifa zaataa jedhaniin. Hattaa taxlu'a shamsu amma aduun seennaan baatutti hulaan tobbaa banaa. Namichi guyyaa tobbate irraa qeebala halkaniitiis irraa qeebalaa waan aduun seennaan gaa asin deebi'iniin jechuudha. Subhaanallahi. Haaya. مناج الفرقة الناجية قرامة وطائفة المنصورة قرامة محمد جميل زينو كاي مال نونجا. آية. عقيدة المسلمين. عقيدة إسلاماتي في بابا. عقيدة ما يعتقده الإنسان اعتقادا جازما ويدين من الإيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله وباليوم الآخر وبالقدر خيره وشره من الله تعالى. خناني عقيدة يعني عقيدة جتشو وان علمنا ما يادو جتشو كل آيات القرآن خان إيمان دبتوه عقيدة دبتشو لا كل آيات القرآن كإيمان دبتو والذين آمنوا جتشا قولهن إيمان اعتقاد لا اعتقاد القرآن كيس جيرو حديث كيس جيرو جتشون كيجيبا كونو قرآن كيس جيرا إيه إيمان دبنان دبته يا عقيدة إن كان. إن كان تابع أحمد متوهبا. فأنا المقر بأنني وهابي. أم في الشريك عن الإله فليس لي رب سوى المتفرد الوهابي. لا قبة ترجى ولا وثن ولا قبر له سبب من الأسباب. كلا ولا حجر ولا شجر ولا عين ولا نصب من الأنساب. أيضا ولست معلقا لتميمة أو حلقة أو ودعة أو نابي. لرجاء نفع فتح عن فينا. لرجاء نفع أو لدفع بلية. الله ينفعني ويدفع ما بي. والابتداع وكل أمر محدث في الدين ينكره أولو الألباب. أرجو بأني لا أقاربه ولا أرضاه دينا وهو غير صواب. وأعوذ من جهمية عنها عتد بخلاف كل مؤول مرتاب. والاستواء فإن حسبي قدوة فيها مقال السادة الأنجاب. الشافعي ومالك وأبي حنيفة وابن حنبل التقي الأواب. وبعصرنا من جاء معتقدا به صاهوا عليه مجسم وهابي. جاء الحديث بغربة الإسلام فليبكي المحب لغربة الأحباب. أكجو مؤلفين أبان كتابا أكجو محمد جميل زين إن كان تابع أحمد. إن كان تابع أحمد متوهبا. إن كان تابع أحمد نمني مو نبي جل أحمدي خنا محمد بنابر نمني نبي محمد جل ديم متوهبا يو وهابيته. فأنا المقر ناتو إقرار أنولا كيف تتولي. فأنا المقر عن إقرار أنا بأنني وهابي أني وهابي لجا يو قالال توحيد نبي محمد جل ديمون وهابي خنما قوتو تاتي أنني إقرار الرب خيام كونو أني وهابي يجولا إنما نبي محمد جل ديمون وهابي انتهن جچو ديما. أم في الشريكة عن الإله رب الرحيم فقيسا واني برا إسا جناقي برمتي قبرو فليس لي رب نافنتان رب سوى المتفرد الوهابي لا ربي خباته وهاب كنته جچو إسا ملي ربي بران قبو أني لا قبة ترجع جچو لا قبة ترجع جنبان لي قبي لين كجيلو ولا وسنا سنماسي ولا قبر قبريسي له سبب من الأسباب تقبضها. لا قبة ترجع قبرين لين كجيل قبين قبرين رجالا جالا إن كجيلمت ولا وسن مخادقانيس ولا قبر قبرينيس له سببات قبض سبب ونرى. كلا ولا حجر دغانيس ولا شجر مغنينيس ولا عين لينينيس ولا نصب سنمنينيس من الأنصاب سنم الراحتين كجيل مجا خجلت وادا قسيم فيدن ايدا ولست أماس تاني معلق الرران تاني ررافتان تاني لتميمة قرطاسة سنتان تانية ولست معلقا لتميمة قرطاسها حرزي جچوبا او حلقة تكاو همرتي او ودعة تكاو الالي بهارا او ناب تكاو قرنفو بننساها حرزي دجين هدو جچوبا لرجائنا في وينا غوتيف هنرد او لدفي بلية بلد بيفتيف هنرد الله ينفعني ربي نفيدا ويدفع ما بي وان جروس رب ما نرى ديبس. والابتداع بدعان جچو وكل امر مدفن كل وان دين كيس فدميتو ينكره هنكبل النيددا اولو الالباب والعقل قبو جچو. والابتداع بدعان خرا قدو كل امر دين كيس فدنيه ينكره والعقل قبو في الراد دابا. أرجو بأني لا أقاربه ولا أرداه جا. أرجو جا مؤلفين نين كجيلا بأني أن لا أقاربه بدعة سنتين ديانو ولا أرداه جالا دين ما دين جيها أمن تجين جالا وهو غير صوابي بدعة سن صوابا متوهي إن جالا جابا. وأعوذ من جهمية أمة جهمية كإيمان رب ما بيه دجو ككفر رب ما والله دجو سنرى مقام. وأعوذ من جهمية أنها أتت جيمتي تمتا جبات تجتشها بدعة خنجتشوبا فرقة ضالة ليسين تنكرني جد أن الله في السماء ربنا الجرا وتقول بأن الله في كل مكان جتيبا. وأعوذ من جهمية راهim مقام فنا أنها أتت جتشونا تمتا جبات بخلاف كل مؤول مرتاب يجو كلنا مع آيات أولته مرتاب شقا خنته خلاف سا خنته راهim مقام فنا. وأعوذ من جامية رامغن أنها جتون أمو وأعوذ من جامية رامغن أنها جتون أي بها أتت جتونها جامي ما سنين بدعة سنين تمتا جبات بخلاف كل مرتابين أما سن كل نما آيات القرآن أولته خان شكرا أن يقول كل جتون. والاستواء فإن هذه قدوة فيها مقال السادات الأنجاب رجا. والاستواء أرشرة ألتهم فإن هذه جيان كيا قدوة الأنت فيها استواء خيزت مقال السادة الأنجاب وان دانيون نقول قدانك تعالين جاني صحابان جت سنتين هنا الشافعية خنته ومالكي خنته وابي حنيفة خنته وابن حنبلي خنته التقي الأوابي خرب صداته خدم ربي ديبوها. وبعصرنا أمو كذي خينيا خنا من جاءنا مدفجرا معتقدا بها لا ربين الجراها. وبعصرنا كذي خينيا خنا خيستي من جاءنا مدفجرا معتقدا به ربين الطاعة آيادا ساهو عليه إرتيا مجسم وهابي يعني مجسم يعني ربين قام ربين قام قبجتو ساتي برجاني مجسم وهابي يعني تلال بنجي ساهو عليه مجسم وهابي إني ورا ربي قام خنوبر قام قبجا وهابي يعني أما ربي نرشي الراجرة أكفل الجرة وجدت ورقة باشي ورقة موشيعة ورقة فرقة بدعة هني مجسمة سنجان ورا ربي قام قبجو بري يعني جاء الحديث حديث ندفه بغربة الإسلام إسلامنا غنا خيسم الدبيعة فليبكي المحب جعل لنا بويو لغربة الأحباب دينك خيسم تهمي ديني خيسم تجعل لي خيسم تاتي نمني ديني ندمو إيه آخر الزمان خيسم تها خيسم تهو سنيف جعل لنا بويو جاي برجيج جعلت بغربة الإسلام فل يبكي المحب لغربة الأحباب حديث تقول بفجرة إسلام من غرب ودانت خيسم تاتي نمني دين قبت خيسم تا إيغزو فل يبكي المحب جعل لنا بويو لغربة الأحباب جعل لنا ساها غريبة ودق آية فالله جي فالله يحمينا فالله يحمينا ويحفظ ديننا من شر كل معاند. سباب. ويؤيد الدين الحنيف بعصبة متمسكين بسنة وكتاب. لا يأخذون برأيهم وقياسهم ولهم من الوحيين خير مآب. قد أخبر المختار عنهم أنهم غرباء بين الأهل والأصحاب. سلكوا طريق السالكين إلى الهدى ومشوا على منهاجهم بصواب. من أجل ذاك أهل الغلو تنافروا عنهم فقلنا ليس ذا بعجاب. نفر الذين دعاهم خير الورى إذا لقبوه بساهر كذاب. مع علمهم بأمانة وديانة فيه ومكرمة وصدق جواب. صلى عليه الله ما هب الصبا وعلى جميع الآل والأصحاب. فالله جاء مؤلفين فالله ربي تيتو يحمينا نتيسا ويحفظ دين كينيا اللي رب ما تيسا كل والرب دعارنا رب ما نوستيسا دين كينيا تيسا من شر كل معاند سباب. كل همتو نما رب متى جباته سبابي والرقعة الأكيد أهل السنة والجماعة الربصوها. ويؤيد الدين رب ما الدين لا فاهن جبيس بعصبة جمان جبيس متمسكين قبطو خنتان بسنة قرانبي وكتابي قرآن أسكا لا يأخذون برأيهم جيشو ياد ثاني خنين قبن وقياسهم قياس ثاني خنين قبن ولهم ثاني إلى الوحيين قرى وحي لماني خير مآبي دبي غاري جراب وهي لما وهي قرآن حديثا. قد أخبر المختار عنهم أنهم جتلا النبي نيوديس أنهم أهل السنة والجماعة راوديس أنهم غرباء إسان كيسما بين الأهل والرمساني غيثت ولا صحابي واهل الرمساني غيثت إبيتنا غيثا يو أكيدا لقان قبت أمنتي خبان قبت مراتما تاتي جوها بيا غيثا كيسما أجايبا. سلكوا طريق السالكين إلى الهدى ومشوا على منهاجهم بصواب. سلكوا طريق السالكين خرا صحابوتا قبطا خرا ورسين إلى الهدى غرق جلو ومشوا ديما على منهاجهم خرا ساني الرتي بصواب صوابا. من أجل ذا وانا كالسيف آل الغلو والروسنا دمر والربدعة تنافروا عنه من ربقة الله والربدعة والرهباشي فان تنافوا أهل السنة والجماعة ربقة. فقلنا نجنة ليس ذا بعجامي والربدعة والرتوئيدار بقتهم كوا من كان قابض رأيتو نبي في سابر ما بقتن كاي. من أين ذا جتشو الألال واني وأهل السنة والجماعة خراها قاخنا الرد مني في آلين غلوي وربداء تنافروا عنه بالرابقة. فقلنا نجنن الرابقة ومن كاخامي مالف نفر الذين دعاهم خير الورى إذ لقبوه بساهر كذاب. جتشو نفر الذين دعاهم نبي إسايامي نفر نبقت الذين دعاهم ورين إسايامي خير الورى ورين بمحمد يامه رابقة النبي إذ لقبوه نبي فاخا قوسا قرانيف بساهر بن منما بالفلو كذاب خجمانا جنين مع علمهم بأمانة وديانة فيه ومكرمة وصدق جواب. مع علمهم كانوا ما بيخن الرابقة بأمانة محمد أمانة قبا وديانة دين قبا فيه نبي غيث بيخاتم ومكرمة كبجة قبا وصدق جواب ديبسا رقاق قبا خانما بيخن الرابقة. صلى عليه الله محمد الرت ربي أبوس ما رحمة أبوس ما هب السبع وان كلين مكة يا أبوبسو وعلى جميع الآل شفاء آلي حسكان بيرت أبوس ولا صحابي واهلن سارت أبوس. الشيخ ملا عمراني كايبر الشيخ ملا عمران. كان شيعيا. Ashaa'ireen kun mullaa Imraan jedhaniin kaana shiiciyyan duraan shiica. فهداه الله إلى طريق السنة. فهداه الله ربين qajeelche gama karaa sunnaa fi jama'aa deebise shaa'iree kana. فقال هذه القصيدة التي فيها فقال هذه القصيدة كذب ولولو تنجي التي فيها توحيد تقبض الذي دعا إليه ربينيس رسولنيس علمان أفرانيس قم سيدا يا من الديبي رضوان الله عليهم رب الرجالة هاي شيعة لا كذب ديبي ملا عمران. شر كشف الشبهات قرعما اين محمد صالح العثيميني كاي هيا جاي. بسم الله الرحمن الرحيم. ابو جاي. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله ما دي بساولت. فإن قال أنا لا أعبد إلا الله. شامو قام مشرك نسن صوفيتي سيوجي يعني ربي مالين قبروا. فقل ما معنى عبادة الله؟ ربي قبروا ماليتي من أفسرجين. فإن فسرها بما بينه القرآن. أكما قرآن أديسي بيّن سيو فسره. فهو المطلوب. بربادة ما لا تولته. وإن لم يعرفه. يوم بيخن أمو. فكيف يدعي شيئا. خواهمة ته. وهو لا يعرفه. خنم بين عبادة خيمة ته. وإن فسر ذلك يفسر مو بغير معناه. هيكا سنتي بانا سنتين يفسر. بينت له الآيات. بينت له الآيات يتبع. بينت له صافي بينت آيات واضحات أديته. في معنى الشرك بالله. ربي شريك قدو غيظ كتي أديستان. وعبادة الأوثان. سنم قبرو غيظ كنتي أديستان. وأنه هو الذي يفعلونه. سنم قبرون كن كيسان دلغني. في هذا الزمان. بعينه ذات مساتين. وأن عبادة الله وحده. وأن عبادة الله ربي خبا قبرون. لا شريك له. خلما فان قمن قبرون. هي التي ينكرون علينا. خانن رد داجرا. ويصيحون فيه. خانن تياجرا. كما صاح إخوانهم. أكو بليان ثانيتو إيانت. حيث قالوا. وقجان. أجعل الآلهة إلها واحدا. سكبر معنا تكوكو بربادا. إن هذا لشيء عجاب. هنوان ما عجائباتي. أكما وردور. أقو آيان قرآنا. ربين توكو خجو بوئي أكمي جاني إياني أران تناس ور ربي ملي خبان رب ما خبا قبرما ورجو أقودفه قبرين قبران قبين قبران نماجنين قبران خجو أقودفه اتما إيان هو جاني وهابي جاني. فإذا عرفت أقبيت قوله إذا عرفت يعني علمت بيت بمعنى الإبادة. معنى إبادانا وقبيت. وأن ما عليه أولئك. وأني أرانتنا مشركون صوفيون هن الرجلان كوني. في زمنه. زمن سادت. هو ما كان المشركون عليه. وأنما كافر زمن نبي الرجلو تهو قبيت. عن عرفت بيت أن شرك هؤلاء شرك أمة أما خناته أعظم من شرك الذين قاتلهم النبي صلى الله عليه وسلم. شركي أمة نبي نساني قبساوي قترنا خنات الرجب هذا بيت من وجهين خرال مان الرقدادا. الوجه الأول فول درا خران درا أن هؤلاء وردرسون يشركون بالله في الشدة والرخاء. هايا أن هؤلاء وري أماهن بل لو في ركو خيزة شركي وقتا كنديسا قبري قبين ديسا نماجني قبرون ديسا. وأما أولئك المشركون أما مشركون درسون الذين بعث فيهم رسول الله صلى الله عليه وسلم خن بمحمد كيس ترجمسون فإنما يشركون في الرخاء وقم بلو تربي جنا ويا مني كبرني كبرن ويخلصون في حال الشدة يوكو جبات رب ما بيتشقبتن كما قال تعالى أقرب بنوجه وإذا مسكم الضر يوكو يسني بوت موميدان في البحر بحر خيزتي. ضل من تدعون. Namni kun kan yaammattan isinirraa fagaata. إلا إياه. Rabbi malee jabaannaan bahara keessa cinqannaan Rabbi malee wanni biraan hin baaftuudha beekan. فكانوا إذا ركبوا في الفلك. Oguu doonii yaabbatan. دعوا الله مخلصين له الدين. Rabbi kadhatan Rabbiif kadhaa qulqulleessaa. لا يدعون غيره. Waan biraa mukaa dhagaa namaa jinniin kadhatan. ولا يسألون سواه. Waan Rabbi hin ta'in tokkollee nu ee wali nagee nu baasiin kadhatan. ثم إذا أنجاهم. Oguu gara barraadhaa as baase immoo bahararraa. إذا هم يشركون. Waan isaaniitti deebi'an oguu jabduu Rabbi qabatan bal'annaan ammoo mukaa dhagaa deebi'an. أو فريق منهم بربهم يشركون. Takaa'uu gariin isaanii gaa Rabbii isaaniitii shariika godhan. فهذا هو وجه. Kun immoo fuula tokko. أن هذا الذي يسميه المشركون. Kan kaafirri yaamu kuni. في زماننا. Zamana keenya keessatti. كبير الاعتقاد. كبير الاعتقاد. يا سلام لما ولين بنامي. فهذا وجه. أحدهما كان. فإذا عرفت متني أن هذا الذي يسميه المشركون. maal jee gara galfatte? متني. Eeysamoo وهذه أيدنينا ما فإذا عرفت يوقبيت أن هذا الذي يسميه المشركون. خان كافر يا مهوني. في زماننا. زمن خين خيدتي. كبير الاعتقاد. يا دقدك يا منكوني. هو الشرك. شركي. الذي نزل فيه القرآن. قرآن خان خيسبوه. وقاتل رسول الله صلى الله عليه وسلم الناس عليه. خانمين أمة الرتك أبصابي ساجتشا. فاعلم. باغي. أن شرك الأولين. شركي وردر. أخف من شرك أهل زماننا. شركي ورا مرة ويا. بأمرين. ولمان. أحدهما. تقولسا. أن الأولين لا يشركون. وردر شركين قران. ولا يدعون الملائكة. ملائكة في نمل ليامة. والأوثان. مخالقا ليامة. مع الله. ربي وجي. إلا في الرخاء. يقابل الله قيامة. وأما الشدة. أما جبدو. فيخلصون لله الدعاء. خدا رب ما كباچ باسن. كما قال تعالى. أقرب نوجه. وإذا مسكم الضر في البحر. بحر غيث بلانا كويسني بوته بوبين بوبفته. ضل من تدعون إلا إياه. نمني أقول خيام متم مخالقانا ما جنين سني سن الرافقات ربي ملي. فلما نجاكم إلى البر. برت كويسن باسه. أعرضتم. غرقلتن. وكان الإنسان كفورا. جنسي وان نمته ربي أرك دربته كافرته. سبحان الله. أقيم من أصول عقيدة أهل السنة والجماعة قرأمة محمد صالح العثيمين كايجتشو. بسم الله الرحمن الرحيم. هايا. ونؤمن بفتنة القبر. فتنة جنكي قبري داتني أمنا نجرتين لقوم سنا. وهي سؤال الميت في قبره. وهي فتنة قبري تنقافي قبري غيثا ميتا قافتني. عن ربه ودينه ونبيه. ربي بيتا نبي بيتا أمنتي بيتا راقافتن. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت. أمو وردقاني إيمان الرادقانا جاتشما ربي بلا جيجتين ربي سبتشيزا. جرو دنياتي في آخرته. نمني دنياته يو أمنتين الرادقان تاتي. قبري غيثة سنمان ديبس. وقربي بيتا نبي بيتا أمنتي بيتا قجانين ربك يا الله قسمي دچي أميرن أميجا. أمو نبيني بيتا إنين بيخ المموم علم عبد اللاتي هاتلين آمنا خراهقات ندفه جالنة اتأمني أكسي سيلا ديمني هو محمد نقاس ديجا. أمنتيني بيتا وقاني في جانين. Amantii niin beeka, Islaaminnaadha, Islaaminaan Rabbii hoogganamuudha, tawhiida isaa baratuudha, qaalii Rabbii godhuudha, shirkii ifirraa dhiisuudha, warra shirkii irraa qulqullaa'uudha ja'an jechu. فيقول المؤمن ربي الله. Namni mu'minaa ni ja'a Rabbiin kiyya Allaaha. وديني الإسلام. Amantiin kiyya Islaaminaa. ونبيي محمد. Sallallahu aleyhi wa sallama. Nabiin kiyya Muhammadi ja'a. وأما الكافر والمنافق. Kaafiraa fi munaafiqni ni ja'a. فيقول لا أدري. Laa adrii hin beeku ja'a. سمعت الناس يقولون. Biyyaa waa jejjettu numaan dhagaye. فقلته. Waan ja'an sun numaan je'e amma hin beeku ja'a jedhe. ونؤمن بنعيم القبر للمؤمنين. Ni'maa qabriidhaa qananii qabrii mu'minni ni qabaa ni dhugoomsina. الذين تتوفاهم الملائكة. Warreen malaykaan ruuhee isaanii fuutu. طيبين. Xayyibiinaan mu'mina tahaadhaa. يقولون سلام عليكم. Yaquuluuna malaykaan ni jedhaniin nagayni isin irratti haa jiraatu. ادخلوا الجنة. Jannata seenaa waan dalagattanii jecha seenaa jaamaan. Guyyaa qiyaama'aa fuulduree jannataatti mu'mintoota dhiheeysu'uuf takkaahuu simatu'uuf malaykaa afaan baha irra salaammatti ni faarsiti jannata seenaa jedhaniin jechu. Haya. ونؤمن بعذاب القبر. Miidhaa azaaba qabriillee ni dhugoomsina. للظالمين الكافرين. للظالمين الكافرين guunii fi Rabbiin miidhu. ولو ترى إذ الظالمون. Etoo garte yaa Muhammadoo hoggaadha kaafirri. في خمرات الموت. Sakaraata du'aa keeysa jiran edoo garte. والملائكة باسطوا أيديهم. Haalammoo maleykaan harkatti laattuun, tumtuun. أخرجوا أنفسهم. Lubbuu keeysan as baasaa jechaa. اليوم تجزون. Arraan tana azaaba xiqqeeysaa galata galfamtanii lubbuu as kennaa jechaa. بما كنتم تقولون على الله. Waan Rabbi irra keeysanii jecha waan hin jirre. غير الحق. Waan hin jirre. وكنتم عن آياته تستكبرون. Aayaata Rabbii irraa waan kan boontan taataniif lubbuu as kennaa jechaa kan maleeykaan tumtu edoo garte lara'ayta amran aziiman wa amran fadhiicaa ja'a. والأحاديث في هذا كثيرة معلومة. والأحاديث hadiisni nabiidhaan su'aalaa fi ni'maa qabriitii fi azaaba qabrii keessa kan ta'e hodduudhaa beekamaadha. فعلى المؤمن. Duuba nama mu'minaan rawwanni jiru. أن يؤمن بكل ما جاء به الكتاب والسنة. Kulli waan quraanaa hadiisni dhufeen dhugoomsee jala deemu. من هذه الأمور الغيبية. Ghaybiyyaa waan halaalaa talaallun agarrerraa waan quraanaa hadiisni dhufeen jala deemu. وألا يعارضها. Waan laa yu'aaridahaa dura dhaabbachuu dhabuu dhaboo. بما يشاهد في الدنيا. Waan duniyaa keessatti arkuun dura dhaabbachuu dhabu. فإن أمور الآخرة. Amriin aakhiraadhaa. لا تقاس بأمور الدنيا. Amrii duniyaatiin hin qiyaafamtu amma warra ji'uu jira. Azaabni qabrii hin jiru. Ni'imaan qabrii hin jiru. Su'aalli munkarii nakiir hin jiru warra ji'uu jira. Akkam ja'an qabrii bannee garree meetaan akkuma kaayanitti taa'a. Waa sossoohaa hin jiru. Ibiddaas waa ijaan hin agarru. Maaltu jiraa ja'an. Isa qofaa. Hin jiruu ja'an. Amriin aakhira'aa amrii duniyaatiin wali qiyaasuun taatu. Eega Rabbii Rasuula odeeysanii ka arkuu dhabe isumaaf ballaa tahe isumaatu hin agarre malee numa jira. Qabrii keessa ni'imaa jira. Waan fedhan hunda arkachuu jira. Qixaaxaa jira. Waan adda addaatiin Rabbii nabii diin irraa gaafatuu jira. Rabbii Rasuulaa je'e hin agarre hanjuu isaa kijiba jennaan jechu. لظهور الفرق. Aya maaliif lizuhuuril farqi garaagarummaan mul'atee jira kaa duniyaa fi aakhiraa. Alkabiiri beeynahumaa. Garaagarummaa guddaa idduu duniyaa aakhiraa. Wallaahul mustacaanu. Rabbi ka gargaarsi irra barbaadamu ja'a. Aqida Ahlusunna wal Jamaa kan kun fawzaaniiti kun haya. بسم الله الرحمن الرحيم. Haya. ومن الأصل الثامن. Ammoo hundeen saddeeteyfa'a. ومن أصول أهل السنة والجماعة. أصل ما هندما ور قرآن حديث الراهي. التصديق بكرامات الأولياء. قدران قبروت ربي دقومسون أمور خوارق للعادة غير مقرونة بدعوى النبوة خجنك. قدران قبروتني دقومسون أصلي ور قرآن حديث الراهي. وهي ما قد يجريه. وهي ما قد يجريه الله. يجريه الله وان ربي نوفي ملس. على أيدي بعدهم. على أيدي بعدهم مركز غريساني رتل قد. من خوارق العادات. وانا داخل فرا إكرام اللهم إسان كبجودا. كما دل على ذلك الكتاب والسنة. قرآن حديث نو أكرنا ما قجلتو جتلا. وان رب العالمين أن قبرو تاهنو. أمري آدا خلف ترى. دعائن كبلا موفا. أشيدا غنا بنا نياچو فا. سنيني قدرا قبرو تني جانين جتشو آيا. وقد أنكر وقوع الكرامات. قدران أركمو خنديده. المعتزلة والجهمية. المعتزلان جتشو. وردلي قرقدو درقون فاسقا نما قوتي آخرة كافرا نما قوتي جوها. جهمية ور إيمان رب ما بيخو. كفر رب ما والله رهجو. وهو إنكار لأمر واقع معلوم. وهو دوبان كراما قدران قبروتني ديدون كوني. ديدو رجعمتي أمري أركماتي بكما خنتي. ولكن يجب أن نعلم. ولكن يجب دركما نتبيخون. أن من الناس نمر في وقتنا جزي خينا خيزتي من ضل في موضع الكرامات. أما اللي موضع كرامة بكا كرامة دبتني بكا قدرا دبتني ورددي جلتي جرا. وغالا فيها. كيسك وسن دبري جرا. حتى دخل فيها ما ليس منها. وان هم قدرا خيسن وان قدرا رانتين. من الشعوذة. من الشعوذة جتون وأرسو فعل لبانة أرسو وروا فلفل جتون. وأعمال السحرة. دلقا وروا فلفل. والشياطين. دلقا شيطانا كيسنقا. والدجالين. دلقا دجالين ورخجباته. والفرق واضح بين الكرامات والشعوذة. أمو غرا غرمان أديد ملتانا إدو كدرا قبروتني دي في إدو فلفلا. فالكرامات. فالكرامات مو كدران. ما يجري على أيدي عباد الله الصالحين. والربين أوفيتا كاهو ملي سواركا قبروتن غغاريرت. والشعوذة. فالفلمو. ما يجري على يد السحرة والكفرة. والربين أوفي أركم سي سواركا وروا فلفلو حركا كافر الرد. والملاحدة. ملاحدة والردين قمنا لا دينية. بقصد دلال الخلق. أمة تجلسوا دابجج. وابتزاز أموالهم. هورين ما تقوت فتو دابجج. والكرامات سببها الطاعة. أمو كرامة قدران كوني سببان اتأركة قالي ربي قدو. والشعوذة سببها الكفر. والشعوذة مو فالفل سببان سا الكفر ربي كفر داني أركما. والمعاصي. والمعاصي دلي دلقونان أركما. سبحان الله. أربعين النواوي قرأ مودا ديما. بسم الله الرحمن الرحيم. هايا. وينبغي لكل راقب. وينبغي نبرباجزان كلمة يعبر بها إذا كان الأمر متملا للوجوب والندب جان. أقو أمري واجب موسنا دامالي ينبغي جان. وينبغي نبرباجزان لكل راغب. لكل راغب كل نمغا ثواب آخرة خجلوني برباچسا. في الآخرة. آخرة ثواب خجلوني برباچسا. أن يعرف. أن يعرف هذه الأحاديث. حديث وان كان بيخون جج. لما اشتملت عليه. وأنا حديث نقول الرك تفتي قبتي في. من المهمات. أمري أجبتو هند باسي قوتي بيان ستي وان قبتي في. واحتوت عليه. وان الرمر ستي في. من التنبيهات. من التنبيه دم يسور راخنته. على جميع الطاعات. شوف قال ربي غيثت فعل المأمورات ولو مندوبا وترك المنهيات ولو كراهة كجان. وذلك ظاهر. Dammeysituu tahuun kuni mul'ataadha. لمن تدبره. Liman tadabbarahu nama akkaan gallaaleefi. وعلى الله اعتمادي. وعلى الله رب irratti i'timaadii bihadha ta'liifi kitaaba kanaan irkatuun kiyya. وإليه تفويضي. Gama Rabbiitiin irkisa amrii kiyya hunda. واستنادي. Wastinaadii irkatuun kiyyaasi. وله الحمد والنعمة. وله الحمد Rabbii fi faaruunii fi ni'maa qananiiniisi. وبه التوفيق. Rabbi irra jira haqa nu qaxxamsiisuun. والعصمة. Tikniniisi. سبحان الله. Akkasi hunoo. Marhaban usuulu salaasaadhaan qara'amuudhaa deema. بسم الله الرحمن الرحيم. Usuulu salaasaa qara'amuudhaa deemaan je'ee bara. فإذا قيل لك. Yogga siin jaame nama biraa. من ربك؟ Rabbiin kee eenyu, Rabbiin kee maali? فقل ربي الله. Rabbiin kiyya Allaha jee alma namaa. الذي رباني. Ka uumee na guddise. ورب جميع العالمين. Cufa addunyaa uumee ka guddise. بنعمته. Bini'amihi bini'matii tola isaatiin. وهو معبودي. Isa gabbaramaa kiyya. ليس لي معبود سواه. Isa malee gabbaramaa biraan qabuula. Eenyu Rabbiin kee yoo siin jaan akka jettu Rabbi Allahu alladhii rabbaanii wa rabbaa jamii'a alaalamiina binicmatihi wa huwa macbuudun laysa lii macbuudun siwaahu jetta. Rabbiin Rabbii kiyya ka samii dachii uumee irran na uume. Kan ammoollee ka addunyaa guutuu uumee niimaadhaan guddise. Isaa gabbaramaa kiyyaa gabbaramaa biraa hin qabu jetta. Eega akkas jettee qabrii gabbaruun hin tahu, qubbii gabbaruun hin tahu, jinnii fi nama yaammachuunis hin tahu. والدليل قوله تعالى. Ragaan jecha Rabbiiti. الحمد لله رب العالمين. Jinsiin waan faaruu ta'ee Rabbii fi mootii addunyaa aakhiraa kan ta'e. وكل ما سوى الله عالم. Wanni Rabbi malee jiru hundinuu aalama jedhama. وأنا واحد. Anis aalama kanarraa tokko jedha. فإذا قيل لك. Yogga siin jaame. بما عرفت ربك. Maaliin Rabbi beeytaa hoggu jaame. فقل بآياته. Aayaata Quraanaatiini. ومخلوقاته. Uumoowwan isaatiiniin beeka. ومن آياته الليل والنهار. Alaamaa tokkummaa dandeettii Rabbii irraa halkan faan guyyaan faan aduun faan jiini faan. ومن مخلوقاته. Waan inni uume irraa immaa samiin torban faan dachiin torban faan. ومن فيهن. Waan keessa jiruu fi waan hedduu isaanii jiruu wajji. والدليل قوله تعالى. Ragaan jecha Rabbii guddaati. ومن آياته الليل والنهار. ومن آياته alaamaa dandeettii Rabbii irraahi tokkummaa Rabbii irraahi jireenya Rabbiitirraahi halkanii guyyaan kunuu. والشمس والقمر. Aduu jiini kunuu. لا تسجدوا للشمس ولا للقمر. Aduu gad hin godhatinaa ji'aafis gad hin godhatinaahi. واسجدوا لله. Rabbii isi uume gaggodhadha. إن كنتم إياه تعبدون. Yoo ka isa geebartanii gabbartan taate Rabbii isa uume gaggodhadha. وقوله تعالى. Ammaa jecha Rabbiiti. إن ربكم الله الذي خلق السماوات. Inna rabbakum jechuun Rabbiin keessan isa torban samii dachii uume. في 6 أيام. Qadrii guyyaa jahaatti uume guyyaa aladaan irraa ilaa jummatti. ثم استوى على العرش. Eegasii arshi irra ka ol tahe istiwaa yaliiqu bijalaalihi laal. Eega samii dachii uume waan keessa jiru wajjin uume arshi irratti ol bahe. Eegasii yoo bakka fedhii isaa jira. Kaana fi amaa'in maa taatahu amaa'un wa fawqahu hawaa'un jedhanii. Bakka fedhii isaa jira jechuudha. يغشي الليل النهار. Halkaniin guyyaa hagoogaadhaa jira. يطلبه حثيثا. Halkanii guyyaan kun wal barbaada saahiba isaa barbaada jaba. Halkan dabran guyyuma guyyaan dabru halkanuma malee iddoo isaan lamaanii zamanni tokko ka halkan hin jaamne ka guyyaan hin jaamne hin jiru. والشمس والقمر والنجوم. والشمس jetta. مسخرة. والشمس والقمر aduu ji'a kan uume. Wannujuumu urjii, wannujuuma urjiillee. Musakharaatin biamrihi. Musakharaatu laaffifamtuu tahaa ajaja isaatiin. Alaa lahul khalqu wal amru. Alaa lahul khalqu Rabbii fi uumaan wal amru ajajni jechu. Al khalqu ghayrul amri wal amru ghayrul khalqi laal. Amriin khalqii makhluuqaami khalqiin ammoo amriidhaami. Wal muraadu bil amritti addiinu al-Qur'aanu al-Islaamu jechu. Tabaarakallaahu Rabbil Aalamiina. Rabbu jiboo tabaarakallaahu qulqullaa'ee mootii addunyaa akhiraa kan ta'e. Warrabbu huwal ma'buudu. Rabbi jechuun gabbaramaa jechu. Waddaliilu qawluhu ta'aalaa. Ragaan jecha Rabbiiti. Yaa ayyuhan naasu. Ummatana. U'buduu rabbakum. U'buduu gabbaraa Rabbii keessan. Alladhii khalaqakum. Ka isinii fi warreen isiniin duraa uume kana gabbara. La'allakum tattaquuna. Rabbii keessan sun sodaattanii itti amanuun dhuga'aa. Alladii. Alladhii ja'ala lakumul arda. Dachii ka isinii uume. Firaashan. Akka firaashaa tahaa laal. Jabeenyaan akka dhagaa kan hin tahin. Laafinaan akka daaraa faa akka qoonxarfaa kan hin tahin. Silaa irra jiraachuu hin danda'anii maaluma godhataan jaama. Wasamaa'a binaa. Wasamaa'a samii ka isinii uume binaa'an akka gombisaa tahaa jechu. Wa anzala mina samaa'i maa'an. Samii duumeysa irraa rooba ka isinii roobse. Fa akhraja bihi mina thamaraati. Rooba saniin ammoo gaa eeynata midhaanii hunda ka isinii baase. Rizqan lakum. Dhihana keeysanii fi ka horii keeysanii godhuudhaaf. Falaa taj'aluu lillaahi andaadan wa antum Rabbiif ta'lamuun. shariika hin godhinaa, cinaa waan geebarinaa, niis hin gabbarinaa. Wa antum ta'lamuuna, shariika hin qabuu kan beeytanii jechu. Subhaanallah. Al-aqiidatul waasixiyyaa eenyuuf kan taate? Ahmad ibn Taymiyaatiif taate rahimahullah. Haya. بسم الله الرحمن الرحيم. أما الشفاعة الأولى. Amma shafaa'atul uulaa magantaan duraa tan Nabi Muhammad qabu guyyaa qiyaama'aa. فيشفع. Fi ahlil mawqifi ji warra dirree qiyaamaatiin magantaa seena. حتى يقضى بينهم. Hamma gaa murteeffamutti idduu ummataa ja. بعد أن يتراجع الأنبياء. Ba'ada an yataraaja'a al-anbiyaa'uun eega nabiyyoota deddeebi'ame boodaa jechu. آدم ونوح وإبراهيم وعيسى. Aadamitti, Nuuhitti, Ibraahimii, Muusatti, Iisaa ilma Maryamaatis. Ani shafaa'a magantaa barbaaduudha. حتى تنتهي إليه. Hattaa tantahiya ilayhi gara nabii amma magantaan geessutti. وأما الشفاعة الثانية. Ammoo magantaan lammaffaa tan nabi Muhammadiin dirree qiyaamaa keessatti qabu. فيشفع في أهل الجنة. Warra jannataatiif magantaa seena. أن يدخلوا الجنة. Jannata kafirraa seenan ikka. وهاتان الشفاعتان. Wahaataani magantaan lamaan tuni. خاصتان له. Nabuma bichaadhaaf malee nabiyyoowwan biraa wajjin qaban. وأما الشفاعة الثالثة. Ammoo magantaa sadaffaa jira dirree qiyaamaa ta nabiin qabu. فيشفع في من استحق النار. Warra ibidda haqa godhatee fi magantaa seena. وهذه الشفاعة له. Ma ammoo warra ibidda haqa godhate yaa Rabbi ibidda naqin ja'anii magantaa seenuun kun nabiidhaa fi nabiyyoota hundaa qaba, siddiiqoota hundaa qaba, nama biraa hundaa qaba jechuudha. فيشفع في من استحق النار. Warra ibidda seenuu haqa godhatee fi magantaa seena. ألا يدخلها. Yaa Rabbi kan seenne jee Rabbi seenaaf. ويشفع. ويشفع nama ibidda seenee fi maganta seena. أن يخرج منها. Irraa bahutti yaa Rabbi irraa naa baasi jedha. ويخرج الله من النار أقواما. Akka silaa argaa magantaan takka ta dirree qiyaamaati yaasu. Takka immoo hoo ta warra jannataa yaa Rabbi jannata naqi jiru. Ta sadaffaa immoo warra silaa ibidda seenu akka ibidda hin seenne yaa Rabbi godhi hajuu jechuudha. وغير شفاعة. ويخرج الله ربين ibidda irraa ummata hoddu baasa. Magantaa nam tokkootiin malee. بل بفضله ورحمته. Arjummaa rahmata isaatiin irraa baasa. ويبقى في الجنة. Fadlun jii mucaa. فضل. Jannata keessatti dachii bal'oodhaa hafa. عمن دخلها. Namni seene guutuu dadhabee dachiin guddoon hafti. من أهل الدنيا. Warra duniyaarraa. فينشئ الله لها أقواما. Duuba ummata tokko uumaafi. فيدخلهم الجنة. Akkasi jannata naqaa toltuu dalaganiin malee laal. وأصناف. وأصناف ما تضمنته الدار الآخرة jettaa bar. Noociin takkaawuu eeynanni takkaawuu hundi wanni manni aakhiraadhaa maxxanfatee qabatu. من الحساب. Qorannaan faan. والثواب والعقاب. Sawaaba nama qaalii godhee hannuun. والجنة. Waliqaab immoo والنار. nama badii dalage qixaaxuun. Waljannati jannata gaarii naquun. Wannaari badaa ibidda naquun. وتفاصيل بين ذلك. وتفاصيل ذلك jii. وتفاصيل ذلك. Kana gargar baasuun dubbatamaadha. في الكتب المنزلة kitaaba buufame keessatti. من السماء. Samiirra. والآثار من العلم المأثور. والآثار jechuun ammoo hoo ilmii gaa nabiyyoota irraa dhufte irraa ta'e keessatti. وفي العلم المأثور. Ammaas ilmii nabi Muhammad irraa dhufte keessatti. من ذلك. من ذلك ni'maa jannataa kanarraa. ما يشفي. Waan nama fayyisuu jira. ويكفي. Waan namaa gahuu jira. فمن ابتغاه. Namni barbaade. وجده. Wajadahu numa harkataa jechuudha. العقيدة الطهاوي دان قرمان للإمام أبي جعفر أحمد بن محمد الطهاوي داف كنته. بسم الله الرحمن الرحيم. آية. وعن عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: رسول قام تكوني جيجا. أبو بكر في الجنة. أبي بكر جنة قلابا. وزبير بن عوام في الجنة. زبير جنة قلا. وعمر في الجنة. عمر جنة قلا. وزبير بن عوام في الجنة. زبير بن عوام جنة قلا. وعبد الرحمن بن عوف في الجنة. عبد الرحمن بن عوف في جنة قلا. وسعيد بن زيد بن عمرو بن سعيد بن زيد بن عمرو بن نفيل أمو جنة قلا. وأبو عبيدة بن جراح في الجنة. أبا عبيدة جنة قلا. ومن أحسن القول. أمو نمني جاچا تولچه. في أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. صحابة نبي غيث نمني جاچا غاري هاساوي. وأزواجه. نقلو نبي غيث التيسي. الطاهرات. قل لي خنتات. من كل دنس. وسخهن در. وذرياته. المان سان غيثتي. المقدسين. قل الله خنتان. من كل رجس. كل نجسار. فقد برئ من النفاق. منافق مرة قل الله jechuudha. Sahabaa firraa eenaan, sahabaa toltuun dubbannaan, sahabaa jaalannaan namni sun munaafiqummaan qabu. Tirmizii qaba hadiisa kana. عن أبي بكر الصديق رضي الله عنه قال: أبا بكر كجا ارقبوا. ارقبوا محمدا في أهل بيته. dhaamsa Muhammad eeggadha. Haaskaa isaa keessa waan islaaman dhaame eeggadha. وارقبوا من المراقبة للشيء. Shayii eeggatu irraa fuudhamte. وهو المحافظة عليه. Shayii irratti iffatuuna. يقول: احفظوه. احفظوه فيهم. Muhammad kana eeggadhaa tiifadhaa aalii isaa keessatti. فلا تؤذوهم. Isaan adaan godhina. ولا تيأسوا إليهم. Hamtuutti hin dalaginaa gama isaanii. وعلماء السلف من السابقين. Ulamaan warra dabree. ومن بعدهم. Namni isaan booda. من التابعين. Warra sahabaa jala deemerraa kan ta'an. أهل الخير. Warra khayrii hojjete. والآثار. Wal athari warra hadiisa gaatole odeeyse. وأهل الفقه. Warra fiqiiti. والنذر. Warra ta'ammula waa gallaalee diin shari'aa gallaalu. لا يذكرون. Hin dubbatan. إلا بجميل. Ulamaan warra dabree min asaabiqiina irraa kan tahan warreen isaan booda min attaabi'iina irraa kan tahe warra khayrii fi hadiisaa kan tahan warra fiqii fi ta'ammulaa kan tahan laa. لا يذكرون. Laa yuzkaruuna jee. لا يذكرون إلا بجميل. Toltuudhaan malee isaaniis hin dubbataman. ومن ذكرهم بسوء Namni ulamaa tana hamtuun dubbate. فهو على غير السبيل. Karaa sahabaa irratti hin jiru karaa haqaa irrallaan. Eega sahabaa firraa eeguun munaafiqummaa irraa qulqullii taate ulamaa firraa eeguunis akkasuma munaafiqummaa irraa qulqullii jechuudha. قال تعالى Jee Rabbiin. ومن يشاقق الرسول Namni Rasuul kallafe. من بعد ما تبين له الهدى. Eega karaan qaceelloo addaate booda namni Muhammad kallafe. ويتبع غير سبيل المؤمنين. Karaa sahabaa kan hin ta'in kan deeme. نوله ما تولى. Waan inni jaalatee jala goree walit dhiifna. ونسليه جهنم. Jahannamii huu naquu jiraanna. وساءت مصيرا. Jahannamiin sun deebi'ii ta'utti waammaatte. فيجب على كل مسلم. Kulli islaamaa irrattuu dirqama waajiba. بعد موالاة الله ورسوله. Eega Rabbii rasuula jaalatee aanteeyfatee aana aantii godhate booda. موالاة المؤمنين. Mu'mina mu'mintoota aanteeyfachuun aana aantii godhatuun. كما نطق به القرآن. Akka Qur'aanni nuhuu dubbatee jiru. خصوصا. Keeysaahuu. الذين هم ورثة الأنبياء. Warra dhaaltuu nabiyyootaa ta'e. الذين جعلهم الله. Warreen Rabbiin isaan godhe. بمنزلة النجوم. Darajaa urjiitti kan godhe. يهدي بهم في ظلمات البر والبحر. Ka isaaniin qajeelchu dukkana barraa baaraa keeysatti ulamaa sahabaa. ولا نفضل أحدا. Nam tokkollee wal hin caalchifnu. من الأولياء. Gabroottan Rabbii irraa. على أحد من الأنبياء. Tokkoo nabiyyoota irra hin caalchifnu nama ulamaa nabiyyoota irra hin caalchifnu. عليهم السلام. Nagaya haa qabaatanii. ونقول نبي واحد. Akki jennu nabiyyii tokkootu. أفضل من جميع الأولياء. Cufa mu'mintoota irra caalaa jenna ja'a. إن الولاية ثابتة للمؤمنين. Waliyyummaan gabricha Rabbii ta'uu mu'mintootaan qaba. Almuttaqiina ka Rabbi sodaatuu qaba. كما قال تعالى. Akka Rabbiin ji'u. ألا إن أولياء الله. Gabroota Rabbii. لا خوف عليهم. Sodaa yaanni irratti hin jiraatuu guyyaa qiyaamaa sodaa yaanni irratti hin jiru. الذين آمنوا. Eenyu gabroota Rabbii sun warra keessaa duubaan tole. وكانوا يتقون. Rabbi ka sodaatu ta'e awliyaadha jechuun shanyummaan ittiin gahan jechuudha. Awliyaadha jechuun kasbiyya dalaga maali alladhiina aamanuu wa kaanuu yattaquuna jedhe. Izan illaa iimaanni kuni waan namni dalagateetti egaa amanu. Ammaas sodaan Rabbii tuni waan ilmi namaa dalagatu. Sodaan Rabbii haaraam dhiisanii halaal dalagu. Rabbi sodaatanii quraana dalaganii aakhiraa qophaa'uudha. Kun hundinuu dalagaa gabrichaati. Izan edaa eegasu awliyaa Rabbii gabroota Rabbii tahuun dalagaadhaan ta'an malee shanyiidhaan hin tahan jechuudha. Ilmoon ogaat bineensaa ilmoon bofaa ilmuma bofaati jechuun kijiba warra malaan nyaatu ja'a. Waliyyiidha jechuun kullu mu'minin taqiyyin. Kulli mu'mina Rabbi sodaatu waliyyii Rabbiiti gabroota Rabbiiti. Mataa gudureessuun laallu, jilboo dirachuun laallu, dibbee dha'uun laallu, tullurra mana jaarrachuun laallu. Maal laalla malee iimaanaa fi sodaa Rabbiin laalla malee jechuudha. والنبوة. والنبوة أخصى من الولاية. أخص جيبو. والنبوة أخص. نبيummaan xiqqaadhaa min alwilaayaa irra xiqqaa. والرسالة أخص من النبوة. Risaalaan nabiyyummaa irra xiqqoodha jechuun khaasiidha. ونؤمن بما جاء من كراماتهم. Haya hatti aanu. آية شر لمعة الاعتقاد كرامة محمد صالح العثيمين كاي. آية. بسم الله الرحمن الرحيم. مال جاء. ويؤتى بالموت. قيا قياما دعاني رفما. في سورة كبش. في سورة كبش سورة هولات في دم. أملحا. ببري خنته. فيذبح بين الجنة والنار. جنة في بداية هولان سن قلما. ثم يقال. نجاما. يا أهل الجنة. خلود ولا موت جبون. خلود ولا موت. Abadii du'an qabnee isinii jira. ويا أهل النار خلود ولا موت. Yaa warra ibiddaa abadii du'an qabnee isinii jira. ذبح الموت. Ammoo du'a qaluufi baaba. Almawtu. Mawtiin زوال الحياة. Jiruun deemuudha. Mawtii jechuun ka mawtii jechuun diddul hayaatuma jedhanii. Faallaa jiruu jechuudha. Haya. كل نفس ذائقة الموت. Kulliin lubbuu uumamteetu qaamni siidhaa hadhaa du'aa dhandhama. وهو أمر معنوي. Ee qaamaatiitu hadhaa du'aa dhandhama malee lubbuumi. وكل نفس ذائقة الموت جسده يعني كل لبو أممتيتو قامني سيدا حتى دعا النما وهو أمر معنوي ولا التين قرر. غير محسوس بالرؤية. أركا أنا موهن أركمني. لكن الله تعالى جعله شيئا مريئا مجسما. أمو رب العالمين وان أركم قولي وان قام قولي قابو قولي. ويذبح بين الجنة والنار. جنة أبي بديت تو خان قلم تو قولي. لحديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه. مالجا. أن النبي صلى الله عليه وسلم قال. نجي. يؤتى بالموت. دعاني نفهم قيا قياما. كهيئة كبش أملح. أكانتا هولا ببره. فينادي مناد. للبا تقول للبا. يا أهل الجنة. يا ور جنة. فيشرئبون. فيشرئبون نهيدة. وينظرون. أجلالا. فيقال هل تعرفون هذا؟ هولا قلمي خنا بيتو. فيقولون نعم هذا الموت. بينا. وكلهم قد رآه. وكلهم قد عرفوه جيتشو. كل إنسان بيخن جيتشو. ثم ينادي يا أهل النار. يا وري بالدا. فيشرئبون. نهيدة. وينظرون. دلالا. فيقول هل تعرفون هذا؟ ولا خنا بيتو. فيقولون نعم هذا الموت. دوابر. كلهم قد عرفوه. قد عرفوه نبيخن جيتشو. فيذبح. نقلما. ثم يقول. نجا ربين. يا أهل الجنة خلود فلا موت. أبدي دوان قمني سنين. ويا أهل النار خلود فلا موت. أبدي دوان قمني وري بالداتي في الجرا. ثم قرأ. وأنذرهم يوم الحسرة. وأنذرهم كافر خنادين يا محمد وبيسي قيا شيناتي الدفا. إذ قضي الأمر. وقال أمر مرتيفم. وهم في غفلة. إساني أما دنيا دقنا غيث جرودين نينيفي. وهم لا يؤمنون. إسام سلطن رقم سنيدين نينيفي. أخرجه البخاري في تفسير هذه الآية. فسار آيات خنات فيده. وروى نحوه. أما الفقيد بخنان أوديس. في صفة الجنة والنار. صفة جنة بالذات. من حديث ابن عمر مرفوعا. بخار ما بانغا. وروى بخاري. فصل. حقوق النبي وأصحابه. حق نبي محمد في صحابان قبني دبتا. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ومحمد محمدين جهابو. ومحمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ارجع ربيتي. خاتم النبيين. بود نبيوتاتي. وسيد المرسلين. وسيد قبطا وررقمي هندا. لا يصح إيمان عبد. إيمان قبرجا فيانته. حتى يؤمن برسالاته. إرقما محمد اتهم أمنت أمنتين نم تقوم ننسينتو. ويشهد بنبوته. نبي يما سهم رقابوت. ولا يقضى بين الناس في القيامة. قيان قياما إدو بيات فردين هنغنمو. إلا بشفاعته. مغنتا ساتين مليلان. ولا يدخلون الجنة أمة. ولا يدخل الجنة نم تقولين إنسان. إلا بعد دخول أمته. إيجا أم النساء سيني ملي. صاحب الولاء الحمد. صاحب لواء الحمد نبي محمدين أبا باندرا فاروتي باندرا فارو إساقب. ومقام المحمود. أما اللي قاتل محلي فارفمتو إساقب. والحوض المورود. خوري نمود فرادقود إساقب. وهو إمام النبيين. إمام نبيوتاتي دوي. وخطيبهم. قرصا نبيوتاتي. وصاحب شفاعتهم. أبا مغنتا ثانيتي. أمته خير الأمم. Ummanni Nabi Muhammad caalaa ummataati. وأصحابه خير أصحاب الأنبياء عليهم السلام. Waheellan nabii sahaabaan nabii caalaa sahaabaa nabiyyootaati. أفضل الخلق عند الله الرسل. Caalaan uumaadhaa Rabbi biratti ergoowwani. ثم النبيون. Nabiyyootaatti aana. ثم الصديقون. Eegasii warra akka Abii Bakrii ka dhugoomsetti aana. ثم الشهداء. Warra qabsoorra wareegameetti aana. ثم الصالحون. Gaggaarii namaatii itti aana. وقد ذكر الله هذه الطبقات. Darajoowwan dubbanne kana Quraanatti dubbate. ومن يطع الله والرسول. Namni qaalii Rabbii rasuul godhe. فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم. Warra Rabbiin irra tola oolee wajjinii ni taha. من النبيين والصديقين. Nabiyyoota faa, muumintoota faa, warra qabsoo wareegame faa, warra gaa keessaa gubbaan tole faa. وحسن أولئك رفيقا. Jarri kun shariika ta'uuf waa tolee. وأفضل الرسل أولو العزم. Caalaan ergoowwanii warra murannoo qabu shanani. نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ومحمد. عليهم الصلاة. عليهم الصلاة من الله والتسليم. Nagaya rabbani Rabbi irraatti haa ta'u. وقد ذكرهم الله في موضعين من كتابه. Achi hunoo ja'a. Hatti aanu. Bakka irraa dhufte deebi gaafa'i. خلاصة نور اليقين في سيرة سيد المرسلين سني قرأمو ديما. بسم الله الرحمن الرحيم. هايا. الدرس الثالث والأربعون. بربوني أفرتمي صدفا. تجهيز جيش أسامة. ورانا أسامة قجيسو. جهز رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل موته. رسول النير قجيس دون دوين هندورا قام توكو. جيشا. جيشا ورانا توكو. بقيادة أسامة بن زيد. دانيما أسامة المزيد تيني إرك. وأمره إساني أجني. أن يسير إلى أمنا. إلى أبنا. إلى أبنا. غرا أمنا ديمو. حيث قتل والده. بكا أبان ساتي جيبا أبنا صندقا چلولا آجئني نيرجي إدون ديمن دوبا نبين برادو ديما. وكان في الجيش كبار الصحابة من المهاجرين. وران إرجي خنا غيث غرغدا صحاباتي جرا مهاجر توتا في أنصارها. كأبي بكر وعمر وأبي عبيدة. أبي بكر وعمر أبي عبيدة سعدي خنا هندا جرا. فاعترض جماعة. جماعة درا دابتان. على رئاسة أسامة. أسامة دانيا تاو مجامع كودا سديتي. أكاسي وجنين أما إني قبر أصلين. كبار الصحابة. غرغدا فاعترض جماعة على رئاسة أسامة. دانيما أسامة درا دابتان. كبار الصحابة. إيه غرغدا صحابات درا دابته. وهو شاب. إني مو دردرا. لم يتجاوز 17. كودا تربا هند بر عمريرا. فلما علم الرسول صلى الله عليه وسلم بذلك. جالتو دبا ثاني صحابانا خنقو أركي آره. غضب غضبا شديدا. آرو جبدو آره. وقال لهم. جاني. استوصوا به خيرا. أبو أسامة خنا خيري داما. فإنه من خياركم. شالا خيسن الرأي داما في. ولم يتم لهذا الجيش. جيش سنيف موهن قوتم نيرغان. في عهد الرسول صلى الله عليه وسلم. ولم يتم لهذا الجيش السفر جي. السفر. إمالتو بهون قوتم نيرغان رسول جيرو. لأن المرض. نكباتو. بدأه. نبي إيقالي. حتى فارق الدنيا. أما الدنيا راديمت. وانتقل إلى الدار الباقية. غربي ينمني من الأمان قمني أما ديمت. أسئلة. غافي. أي جيش جهزه الرسول صلى الله عليه وسلم؟ ورانا هم نبين جيش. قبيل موته. قبيل موتي دو أساد اندرا كوساما المزيد ديتي. من كان في الجيش من الصحابة. صحابة رأينيو كيس جرى أبي بكر عمر فانا. ماذا حدث بعد ذلك؟ أجيبو داني كمالتو دفن بيد. هل علم الرسول صلى الله عليه وسلم بهذا الاعتراض؟ درا ربچو هذا نبين بخيتو آره. هل سافر الجيش في عهد الرسول صلى الله عليه وسلم؟ قام رسول جرو وراني هندمه هندمنه. سبحان الله. أكاسي هنو. Afurtamii maal? Duuba salaata sagannaa.